boolla wagduu kan waayaas dubbii nama hamaa nu haa baas waaqni sodoor waan rooba lafaan nu haa ga'u. Magaalaa Adaamaatti Wiirtuun leenjii warra tekuwaandoo waliif barattoota marsaa sadaffaaf leenjisaa ture eebbisisee. Hundeessaan wiirtuu leenjii warra tekuwaandoo waliif Saaboom Yoseef Shifarraa wiirtuun leenjii waliif dargaggoota tekuwaandoon biyya bakka bu'uun dorgomaa jiran horataa jiraachuu ibseera. Ispoortii warra tekuwaandoo jedhama. Tapha akka addunyaatti olompikii keessa ispoortii olompikii keessa jiru. Ijoollee dorgomtoota baay'ee nu biraa ba'aa jira. Ispoortii jechuun jaalala, fayyaa, nageenya. Guyyaa har'aas barattoonni 132 waggaa tokkoof leenji'aa turuun eebbifamuu himeera. Guyyaa har'aa barattoonni eebbifaman kara 132ti. Ispoorticha ifa eegallee waggaa sadaffaa keenya waggaadhaan yeroo tokko eebbifamanii. Ispoortiin tekuwaandoo fayyaa fi naamusa gaarii akka horannu nu taasisuun cinaatti yeroo keenya iddoo hin malleetti dabarsurraa nu qusateera kan jedhan immoo eebbifamtoota Adaamaa Broadcasting Service dubbiseedha. Eebbifamuu kiyyaaf gammachuu guddaatu natti dhaga'ama. Tekuwaandoo leenji'uu tokkoffaa fayyaadhaaf baay'ee fayyadaa fi ofitti amanamummaa akka qabaattu nama taasisa jechuudha. Tekuwaandoo leenji'uun ijoollee faanii fayyadu, fayyaadhaa amala gaarii akka qabaatan fayyadan jira. Yeroo kiyya bakka badaatti akka hin dabarsine na fayyade jechuudha. Keessummaa kabajaa ta'uun saganticha irratti kan argaman itti gaafatamaan bulchiinsaa fi nageenyaa kutaa magaalaa Dambalaa obbo Xilaawun Shuumii ispoortiin tekuwaandoo dhaloota naamusa gaariin qarame horatuu keessatti shoora olaanaa qaba waan ta'eef jajjabeeffamuu fi daran babal'atuu qaba jedhan. Tekuwaandoon kun aartii naamusa guddaa of keessaa qabu waan ta'eef ijoolleen kun naamusaan akka guddataniif bara kanas bara dhufus nuti gama keenyaan akka waajjira bulchiinsaaf nageenya kutaa magaalaatti dargaggoonni kunis nageenya kabachiisaa jiru waan ta'eef iddoo yaamnetti hunda nu cinaa dhaabbachaa waan jiraniif nutis isin cinaa jirraa jabaadhaa kara fuulduraatis ijoollee baastan haga federaalatii mootii haga Afrikaatti haga addunyaatti akka ifanii mul'ataniif abjuu keenya.